يا غار ملتا يا غار هريكبو يا غار هريكبو أمان لكي أركي صدق بجاكبو ولا درجاكبو يا غار ملتا يا غار هريكبو يا غار هريكبو جاني ديني asalla dini biyan lagi sini me finfinne di sa finfinne gize me kala kawla finfinne gize barumsi cofan bati lama achin daka gize undaw achi fira qaba obaleyen mami kiya bara daka gize eddu agaro family gana bark masrin jira gizen finfinne gihe yo rabbi je demu fin dema gawan achi gihe natima bikan demu qabu hunda wallahi daka warri naqee maamii keessan isinii dubbisuu qabulleeyyuu jiraate dhaqee isiniif dubbisan waasii fudhadhee wallahi amma garuu ganaa isin jiraate achii nan jedha ani maakiin ta'a oromoo kutaa 11 kutaa 11 ni ilaala dhaqee xiqqaattullee ni ilaala wallahi ibsaan uman jiru ka kutaa 11 osoo ilaaliin finfinnee fi adaamaa jiru jidduutti dhumatee ka dhufe ibsaan amma bikkee hedduun dhayne jechuudha ibsaan bikkee hedduun dhayne an akka ibsaa san isin hin godhu shi an akka ibsaa san hin godhu akka ibsaa san hin godhu an pilaanaan hin deema gizeen deemu wallo kootu sinjiran ijoollee warqitu wallo gaafan dhufe mas shuggutii xiqqashoo takkallee taatu asirra qabadheen dhufa wallo harka qullaan dhufu yoon dhufellee bakka uffatallee sibiila uffadheen dhufa biyyoota oromiyaa keessa bikka hunda harka duwwaan hin deema garuu wallo gaafan deemu ofii dheetiin deema jechuu yoona dhufan boksiinis ta'u maaliif jennaan wallo gaafan dhagu wallo naaf habiibtii qalbiin hin jiru wallo keessa yo wallo gaafan dhagu diinni yoo dhufeellee ofirraa dhorkine jechuudha aara diinni tokko linnan tuqu wallo keessatti maaliif jennaan qeerroo walloodha jajjabduu akka sibiilaa waan taateef gaafa shuguxii isaanii tuquu dhufan laal kana la'u narraa gooti akkasii miti